Egaa qophiin keenya affeerraa sirbaa akkuma itti fufeetti jira. Dhaggeeffataa toorarraa qabna. Heloo, eenyu isiniin jennu, eessarraayi? Gaaddisaan jedhama. Magaalaa kanarraan isinii bilbila. Hayyee, jaalalleen kee eenyu jedhamti? Sirba kamiin immoo affeeruu barbaadde? Maal maal hojiin maqaa seedha? Manaa immoo ajjeesan jedheeni, garuu immoo Dumbushee ma jedhiin. Na affeeri dumbushee koo edee waan maddaan. Hayyee, sirba kamiin affeertu? Maal sirba maal? Jettee jettee immoo karaa reediyoo natti Amma mee Wal jaallachuun buudhamoonni maatiin see akka kanatti walirraan dhoowwani. Gaaddisaa. Keessumaa immoo abbaa mashee dadhabne ijumaan arga wal biratti. Dhiifama, dhaggeeffataa keenya, dhimma dhuunfaa keessaa otoo baatee sirba nu affeertee. Tolee, maal jechuun barbaade, dumbushee koo, ati hin dhiphatinii, inaaftuun gargar nun baastu. Gaaddisaa, otoo haasaa biraa dhiistee. Tole, sirbi ani dumbushee koo Affeeru. Hayyee. Abbaa kee. Maaluma goone kan shokokii keenya eegusa jedhu. Hayyee, kan si galateeffannu taatii dhaggeeffataa keenya Gaaddisaan jaalalleessaa sirba abbaa kee maaluma goone kan shokokii keenya eeguu jedhu affeeree jira. Isinis sirba kana waliin bohaaraatiin walitti deebina. Du'isi haa affeeru kan. Kanachi kan. Deemi ija koo dura. Waasitti meeraa gaa dumbushee koo. Maal? Kunoo gaatuma jaarsi keessan naman taatu naan jedhu, abbaa qabeenyaan ta'e egaa. Qabeenya maal immoo? Kunoo gaa sadargaa jirtu kana naa kennan mana. Dhugaa si kennani? Eeka. Akkam namatti tola, maal baga gammadi. Ani iyyuu garuu waan sitti mareen dhufe. Maal? Maal, Gaaddisaa koo, noo bilbilli gosa xinnoon kun na rakkisaa ma jirti. Waan bilbila guddaa hawwani. Obsi mee, goobuma baastu. Maal dumbushee, obsi mee, goobuma baasee illee sangaa manuufatu, amma immoo jabbii koo gaaddachaa jirta. Maalam jabbii kee barbaachan jedheere. Maarreen humti mana naa kennan jedheetuun hin fixinoo, bilbila guddaa bilbila koo kana beekte, ayi dumbushee. Maal taare, yoo naa gurgurtes duroo sin jaalladha, wanti siin goone hin jiratta. Ahaa, amma akkan jabbii gurguree bilbila sii bitu barbaadde ka. Badi gaasa immoo jabbii korra illee naan jaaltu. Akkasii, Gaaddisaa. Eebeen. Akkasii deemeera. Dumbushee. Immaa laga dhaquun jedheen maal bishaan nu gooteeraan dhiisin dhaqee. Dhugaa? Ahaa, maal isa immoo dhaqee qoraan coroore qoraan. Maal, kunoo qoraan falaxeen dhufe miti. Hin falaxanii. Eeyyee, qoraanis jira, dhiis taa'eet. Maal maal hojjedhu ree, maal hojii malee hin taa'are. Midhaan ni daakamu wayi immoo jira, kaatoo baabura dhaquu immoo hin jaallattu. Maal? Anoo nan jaalladha, rakkoon qabu. Dhiisi, midhaanichoo baay'eedha, sitti ulfaatan dandeessu. Rakkoon qabu, dhaqiin daaksii fi waan tokko rakkoon qabu. Ishoo jedhi gaa. Nan danda'a, rakkoon qabu. Dugdarra taa'e. Nan daaksisa. Suuta jedhi gaa. Dhaqeen daaksiseen dhufa gaa. Yoo warafaa qabaates amma galgalaatti tochoone. Deema. Eessa dhaqxuusin immoo? Si geessina kaa, maal qobaa si erginaari. Maal, rakkoon qabu, nu daaksiseen dhufa. Rakkoon qabu, nu noo miilluma eeggachuuf dhufna. Dhaqan. Deemati.